amartii qabbannaa bara 2016 dhibee taayifoidii fi toonsiliin dhukkubsachuu jalqabde. Yeroodhaa gara yerootti dhukkubni kun ittuma jijjiiramaa itti cimaa dhufee miila ishii lamaanuu laamshesse. Yeroo kanattis gara hospitaala Gimbiitti geessinee achitti yeroo muraasa ciibsanii yaala turan. Dhibeen ishii argamuu hin dandeenye. Isaanis yaalii ta'uu malu hunda godhanii humna isaaniitiin ol taanan gara hospitaala Naqamteetti riifariin nu geggeessan. Duraan miila lamaan duwwaa ture. Booda harki tokko itti dabalamee laamsha'e. Amantiin koo fi amantiin obbo Qabbannaa adda adda. Obbo Qabbannaan amantii Adventistii hordofu. Kanaafuu kadhannaallee kadhachuuf baay'ee danqamna turre. Ani jedhu obbo Taarikuun zayitii araaraa boorsatti sababiin baadhee deemuuf yeroon amartii bira ga'u zayitii araaraa kana itti dibee kadhachuuf illeen baay'ee rakkadha. Sababiinsaa ani waaqa Eeliyaasittiin amana sababiin jedhuuf animmoo humna fayyisuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kanatti baay'ee waanan amanuuf akkan hin kadhanne na daangeessa. Yeroo kadhannuuf mucaan kun hin fooyyofti. Hospitaala keessa yeroo jirrutti si'a 3 kafanuuf qopheessanii zayitii araaraa yeroo itti goonu lubbuun itti deebi'eera. Gara waldaa kiristaanaa Araara Waaqayyoo addunyaa fudhannee deemnee kadhachiisuuf carraan isaa dhiphaa waan ta'eef hospitaala Naqamtee torbee 2 ciibsanii yaalan. Yeroo kana keessattis kutaa UIC guyyaa 5 turte. Akka abdii hin qabnes nuuf himanii turan. Oksijiiniin irratti diimaa ibsee ture. Sababii humna isaaniitii ol ta'eef gara Finfinneetti yeroo nu ergan riifarii isaan nu barreessan kooppii godheen anis gara waldaa kiristaanaa Araara Waaqayyoo addunyaa dhufeen namni Waaqayyoo Raajii Masarat Taayyee yeroo kadhata walii garaa kadhatan amantii guutuun kadhadheen riifarichas asumatti gateen deemee jedhu. Yeroo kanas mucaan kun itti fooyya'a. Anis gara mana fincaanii keessa galeen mucaa kanaaf nan kadhadhan ture jedhu. Maatiidhaanis qilleensa fudhadhaa gadi ba'aa jedheen zayitii araaraan ittan naqa. Harki ishii hojiitti deebi'e. Ammas gara hospitaala olaanaa deemtanii yaalamuu qabdii nuun jedhan. Mucaan kun yeroo oksijiiniin illee irratti cufe waan tureef hospitaala Finfinnee yeroo geessinu hospitaala Kooriyaa geessine. MRI'n kutaa sammuu ishii lamaanuu ilaalaniif narvii ishiis gosa 8 ilaalan. Dhibeen keessatti argamuu hin dandeenye. Kanaafis ijibbaata jedhanii gara kiliinika Hullisheetitti nu ergan. Isaanis qorannaa narvii irratti geggeessanii achitti dhibeen akka hin qabne nuuf himan. Gara hospitaala Kooriyaatti deebinu dhibee akka hin qabne nuuf himan. Dhumarrattis gara mana keenyatti deebinee galle. Egaa manatti gallee boodas dhibeen kun baay'eetti hammaannan dhibee narvii ta'uu danda'a jedhanii qoricha ajajaniif qorichi kunis immoo caalattuu dhukkubsachiise. Egaa kanaanis ta'uu dinnaan gara hospitaala Haayiraa fudhannee deemne. Hospitaala Haayiraa keessa ciistee otoo wal'aanamaa jirtuu mucaan kun lubbuuf foonshii gargar ba'an. Nuti zayitii araaraatti naqnee kadhanneef isaanis mucaa jeestanii fiddanii dhuftan. Maaliif gara hospitaala Finfinnee hin geessinee nuun jedhan. Geessinee deebine jennees gaafa itti himnu dhibee tokkollee akka hin qabne mirkaneessanii gara manaatti nu geggeessanii jennee hubachiisne. Egaa isa kanaaf dawaansaa gara waldaa kiristaanaa Araara Waaqayyoo addunyaa deemtanii yoo araarri Waaqayyoo kadhatameef fayyuu dandeessii nuun jedhan. Nutis tole jenneen. Egaa yeroo Finfinneetti deddeebinu kana abbaan ishiis qabeenya waan qabuuf hiriyaa inni Finfinneedha qabu tokko irratti qarshii miliyoona 1 dabarse. Mucaa kana garuu qarshiin oolchuu hin dandeenye. Nagaaf boqonnaas hin kennineef amartiin yeroo dhukkubu kana ji'a 3 guutuu qaamni ishii akkuma mul'atu kanaan dhiita'ee ture. Fincaan ujummoo fincaaniin fincoofti. Iddoo ishiin ciistu namni itti bu'uu hin danda'u. Hirriiba hin qabdu. Qaama ishii irraa dhiquun uffata itti jijjiiruun gonkuma hin danda'amu. Qaama ishii qulqulleessuu fi uffata jijjiiruuf illee qoricha hirriibaa laannee fi yoo isaan illee jijjiirra jenne qorichuma kanaan illee daqiiqa 5 rafuu hin dandeessu. Baay'ee dararamaa turte. Abbaan amartii yeroo hospitaala keessaa narsoonni zayitii araaraa itti dibuuf jedhan akka itti hin dibne jedhanii dhowwaa turan. Sababiin isaa jedhu ani waaqa Eeliyaasin waaqessa. Kanaafuu akka itti hin dibne jedhu. Namoonni naannoo gara waldaa kiristaanaa Araara Waaqayyoo addunyaa akka geessinu nu mari'achiisu. Garuu amartii gara waldaa kiristaanaa Araara Waaqayyoo addunyaa geessuun cimaa ture jedhu. Harmeen amartii dhumaaf xumura irratti yeroon itti hin daangeffamne tokko gahee jedhu.
dhorkaa tokko malee gara waldaa kiristaanaa araara waaqayyoo addunyaa dhufnee jedhu. Egaa yeroo gara waldaa kiristaanaa araara waaqayyoo addunyaa dhufnu kana nama 16 taanee yoo dhufneeyyuu abbaan amartii carraa ta'ee gara waldaa kiristaanaa araara waaqayyoo keessa ol galanii akka waaqeffatan carraan argamee jedhu. Abbaan amartiitis duraan waaqa tolfamaa jedhanii kan yaadan namni waaqayyoo raajii Masarat Taayyee kubsataa tokkoof kadhatanii isaanis galata waaqayyoo dhiyeessuuf maanguddoon gaafa miila nama waaqayyoo jalatti kufan ani nama dadhabaadha oolicha waaqayyoof jilbeenfadha ameen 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 inni sii keera saaf galata galchaa deema ani garbicha waaqayyooti ulfinni hundumtuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif yaa ta'u malee anaaf miti isaaf sagadi jechuun gaafa lafa isaan kufanii ol kaasan duraan garuu waldaa kiristaanaa araara waaqayyoo akka waaqa tolfamaatti ilaalaa turan. Kana malees fayyinni namootaaf ta'uu hundasaa akka tiiktookittiin ilaalaa jedhu. Walumaa galatti amartiin firaashin akkuma amma arginu kanatti baatamtee dhufte. Araarri ta'ee fi ayyaanni waaqayyoo fayyisuun isaa mirkaneeffatan. Ulfinni gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif yaa ta'u. Dhugabaatii isaanii araara waaqayyoon golgame kana afaanuma isaanirraa dhageenya. Maqaan koo Taarikuu Baqqalaan jedhama. Qalan irraa dhufe godina Wallagga Lixaanaa Laaloo Assaabiidha. Inni na bukkee dhaabatu obboleessa koo Qabbannaa Baqqalaa jedhama. Kan isatti aananii jiran immoo maatii masaadha. Isheen achi gara buggaarra jirtu immoo obboleettii makeenyaan Addaamee Baqqalaa jedhamti. Gochaa waaqayyoon nu godhe keessaa kan dhugaa baanu waa'ee mucaa obboleessa koo Qabbannaa amartii Qabbannaa jedhamtuudha. Mucaan kun bara 2016 keessa dhukkuba taayifoodii toonsilii mana qorichaatti deddeebi'aa turte. Deemee garuu dhukkubi ishee kuni bifa jijjiirratee gara miila mucaa laashessuutti deemee mana qorichaa hospitaala Gimbiirra turte. Manni qorichaa hospitaala Gimbiis hin dandeenyu jedhee gara hospitaala Referaala Naqamteetti riifar godhee inni mucaa kana fudhatee obboleettii mucaa ishee kana wajjin fudhatee gara Naqamtee deemee turtii guyyaa lamaa booda mucaatti dhukkubii mucaatti ammaatee sababii jiruu fi defiitii haadha mucaa fuudhiitii naqaqqabii gara Addis Ababaatti riifar nu godhanii jiru naan jedhee facaasaa deemee guyyaa gaafa kamsaa naa bilbilee kamsaa akka inni naa bilbileen gara hospitaala Naqamtee gaafa dhufu haalli mucaan irra jirtu baay'ee kan nama gaddisiisu ture sa'aatii sana gaafa dhufnu mucaan of hin beektu turte dhaqee mucaa laalee inni bakkee dhaabbatee bahu ture namoonnis gara biraan bukkee jiru hundumtuu bukkee taa'anii bahu dura miila lamaan ture gaafa hospitaala dhuftee galtu garuu harki inni tokko itti dabalamee harki ishee bitaa itti dabalamee harki ishee tokko laashee jira harka tokko duwwaa fayyaadha miila lamaa fi harka tokko jechaadha. Kana booda mucaan of hin beektu dubbachuu hin dandeessu baay'een gaddanii nannee achi deemetanii gara mana fincaanii seeneen naqee booyini waaqayyoon kadhadhee ani zayitii araaraan fuudhee bee sa'aatii sana manaa jechaadha. Sababii isaanii amantiin keenya garaagara sababii ta'eef amanuu sababii isaa hin dandeenye waa'ee zayitii araaraa sababii hin beeknee fi an dhokseen naqee mana fincaanii keessa seeneen yaa waaqa raajii Masaraatiyyaatti du'aa kaasuu dandeessa sababii ta'eef mucaa kanatti lubbuu deebisi. Ani immoo fuula saba kee dura dhaabbadhin dhugaasii baatii mucaa kana booshii yaa waaqa jedhee isaaniin ol deebi'een xinnoo ishee bakkee baatii boqonnaa fudhadhaatti jedheen akkatti zeetitti naquun qabdu sababii ta'ee fi naan mormu sababii ta'ee fi isaan bakkee ba'anii gaafa jedhanii sa'aatii sananii mucaa harka isheettis nanna ishee guutummaatti zayitii kanatti naqee bira taa'een nan bu'aan ture yaa waaqayyooti gidduu gali jedhee mucaan daqiiqaa 10 utuu hin fixiini harkinni sila laashee hojjechuu hin dandeenye mucaa isheen sila afurriyyuu keessa hin jirre harka ishee suma laashee jiru sanaan nanna ishee mataa ishee fuula ishee dhagachuutti kaateetu hin beekin riba keessa of dammaxxee ofitti of bartee jechaadha. Isaan gidduutti deebi'anii gara alaatii ol lixanii gaafa inni dhufu mucaan harka sila laashee jiru of xaraddii utuma jettu riba keessaa bir jettee riba utuu hin taane of hin beektu sarkaa maduwaarra jirti dhaabiteef. Inni amma inni mucaa kanatti lubbuutti deebi'ee maa inni yaa waaqayyoo ati na wajjin jirta yaa waaqayyoo galatoomi jedhee waaqayyoon galateeffatenni maali akkam godhe garuu hin beeku isaan amantiin isaanii adiventistiidha maatiin obboleessa koo jechaadha. Sa'aatii sanas wanticha sababii hin beekne isaanii naan mormu sababii ta'eef waa'ee zayitii araaraas hin beekan sababii ta'eef itti haasa'uu hin dandeenye kana booda mucaan of bartee deebitee haadhas dubbistee anaanis na dubbistee utuu kanaan jennu
guyyaa sana kanaan dabarsine guyyaa muraasa booda mucaa kana ittuma cimaa dhufe deebi'ee dhukkubni kun bifatti jijjiirrate jechuudha guyyaa lama booda sanaan boodan deemee dhufeen rifeeriin barraa'ee jira gara Phaawulos Hospitaalitti referaalli naqamtee garuu Addis Ababaa bilbilanii gaafachaa jiru mucaan kun oksijiinii malee taa'uu hin dandeessu sababii ta'eef siree bilbilanii gaafachaa jiru siree hundumtuu qabamaadha jedhanii sireen jiru taanaan fuutanii deemuu hin dandeessanii isin harkatti duuti nuun jedhanii kanaaf achi siree gaafatu ta'an isaan sireen qabamaadha nuun jedhu an rifeerii mucaa fuudhee baheen koppii kaaseen guyyaa gaafa Yihuudii dhufee as keessa galeen kadhannaa masuma keessaa hirmaadheen rifeerii kana san koppii kaasee as keessatti hangatee ba'e waldaa araaraa keessatti gaafa sana maaliin jedhee kadhadhee mucaan kun tuubboodhaan fincoofti fincaa'uu hin dandeessu kana booda zayitii araaraa bishaan araaraa zayitii silayyuu qaba bishaan as keessaa biteen galeetanii yaa Waaqayyooti tuubboo kanaan fincaa'uu qabdu mucaan kun umurii kanatti jedhee hin boossi gaafa tuubboo kanaan fincaa'eef hin guba waan ta'eef isaaniin dhokseen zayitii araaraa bishaan as keessaa bitee walitti naqeen mucaa kanaaf laadhee mucaan kun sa'aatii sanaa kaastee uu ittee jitee maraatte natti baasaanii tuubboo kanaan hin fincaa'uttee uu ittee gaafa isheen jitee maraattu mucaan kun tankolanyaadha jedhee dokteriin dhufee itti baasee sa'aatii sanaa kaastee mucaan kun fincoofte daqiiqaa muraasa gidduutti jechuudha sila tuubboo malee hin fincoofne sagaraas hin baatu turte sagaraas hin baate kanaatu jedhamu deebi'ee guyyaa biraa ammas deebi'een dhufee yeroon sun yeroo raajiin fa'aa gaaraa yeroo gaaraa kadhataarra jiru isaanis sa'aatii sana hin jedhamu kisee qaammee keessa yeroon suni guyyaa san sagantaa gaaraa araaraa xumuranii iddoo kana xumuranii dhufanii guyyaa waggaa haaraa sana jechaadha gaafa sanas nan dhufee kadhata iddoo kana hirmaadhee yaa Waaqayyooti mucaa kana fayyisi ittiin jedhee isaanii nan dhagaafan jedhu na didanii waan ta'eef ofii makoota amaneen dhufee utuu nas waldaa keessa jiru obboleettiin koo isheen gara moggaarra dhaabattu suni meesseejii natti ergite isheen biyya jirti mucaan hin deemte jettee meesseejii natti ergite amanuu hin dandeenye alasiin kadhadhaa jira mucaan achi obsoola keessaa nan deemaa ganna baasaa jettee qabanii gabbaasanii hin deemte gaafa sagantaa xumuree galu mucaan mana jala teessi anis baay'een gammadee garuu itti walii galuu hin dandeenye sababii ta'eef isaan waan kanatti amanuu hin danda'an maatiin obboleessi koo kun sababii ta'eef dhukkubni kun hundumtuu toora tooraa inni isaa deebi'ee mucaa kanatti. Achi iddoo barraa'e kanatti deemuudhaaf ammayyuu achiyyuu iddoo hin argamne kana booda mucaa kana haalli ishee cimaa sababii ta'eef gara iddoo biraa fudhadhaa deemaa argachi iddoo dhibee nuun jedhanii isa sila gara Phaawulos Hospitaalitti barreeffame isnee achi Kooriyaa Hospitaalii keessaa inni nama beeku qaba achitti bilbilee gaafate dhukkubni mucaa kanaa MRIdhaan yoo kaate malee adda bahuu hin danda'u ittiin jedhanii MRIin immoo achi malee hin jiru Addis Ababaa malee nuun jedhanii gara Kooriyaa Hospitaalii fuunee deemnee achi gaafa keenye MRI kanaanis mucaan kun kaate jettu manni qorichaa walaba jedhee baasee isaan sana dura garuu dhukkuba mucaa kanaa waan shakkinu qabna yoo dhukkubi kun argame qorichi isaa birrii 300 ture dura jedhan inni immoo gabaarraa hin argamu ittiin jedhanii inni meeqa yoo ta'u mucaa kana wallaansifadha jedhee inni nama beeku qaba mucaa gwaddanya isaarratti Addis Ababaatti birrii miliyoona tokko gashee gwaddanya isaarratti Addis Ababaatti qoricha akka inni haala mijeessee eeguuf jechaadha gaafa gara Kooriyaa Hospitaalii kana deemnus MRI gaafa kaatu fayyaadha jedhee baase isaan immoo waan shakkinu qabna waan ta'eef gara neerfii shakkina waan ta'eef gara Ullusheet Hospitaalii iddoo jedhamu deemaa nuun jedhee achitti rifeer nu godhanii gara Ullusheet Hospitaalii gaafa dhannu isaan immoo daganaa barreessanii ashaganii nutti laatanii garuma Kooriyaa Hospitaalitti deebi'aa nuun jedhanii gara Kooriyaa Hospitaalii gaafa dhannu fayyaadha jedhanii nu deebisan waan ta'eef waan gochuu dandeenyu hin qabnu nuun jedhanii namoonni achi keessa jiranii maal isin achitti fayyina dhiistanii addaa dhuftanii eessaa dhuftan gaafa nuun jedhanii wallaggaa dhufne maalni reessi waldaa irraa bukkee dabartanii maaliif dhuftanii amantiin qabdanii nuun jedhu wanta nasi taasau hunduma isaa gaafa konkolaataa keessa teenyus gaafa hospitaala keessa teenyus itti taasau obboleessa kootti maaliif amantii kamiyyuu ta'ii waldaa irraatti geeffadhu mucaa kee fayyifadhu mucaa kanaan nanna isheetti bu'uun hin danda'amu harka isheetti hin bu'amu miila isheetti hin bu'amu erga gaafa dhukkubfattee ija sadii guutuudhaaf hoyyaan itti hin jijjiiramne inni qannee itti bu'uu hin danda'amu sababii ta'eef gaafa namni hospitaalatti nu dubbisu dhufu mucaa fi nama gidduu dhaabbanna namni yoo itti bu'e itti sababii jirtuuf mucaan kun jechaadha. Utuu mucaan akkas hin ta'in dura garuu jechaadha dhukkuba jabaa kana utuu mucaan hin qabamin iddoo aarsaa kanatti mucaa kana argaa ture abjuu koolaanii raajii fa'aa akkana tafa abjuu koolaan innaa kanaafanii
mucaa kana utuu isheenii akkasiin dhukkubfatanii ani raajii faatu kadhataa hin argeef sababii ta'eef mucaan kun waldaa araaraa malee hin fayyitu. Na dura dhaabbattee nan danqinaa maali mucaa kana fuudhee deemaatiin jedhee hin danda'amu naan jedhee gaafa waa'ee waldaa araaraatti kaasu wanta baay'ee milee koo na buusu natti deebisu isaanii san hunduma sabab isaan danda'een sababii maatii ta'eef irraa adda bahuu hin dandeenyanii amma dhumaatti akka maatiitti duukaa mana cunee hundumti keenya jajjeesatiif hojii dhaabnee duukaa mana deemee achi erga torban tokko teenyee Addis Ababaa itti dhiisnee gara biyyaatti deebinee gallee gaafa gallee jennu mana qorichaa keessaa silayyuu namni ogeessi nuun teessisanii ogeessi warri dhukkubsatan akka itti ciisuun qabu sababii mucaan iyyituu fi ogeessi dirasiin akka itti taa'anii ofii isaatii seeraan nu akka maniin dhabanii boqonnaa dhaban ofii isaatii jechaadha. Kanaaf nu kaa'uun barbaadan dafanii nu geggeessu jechaadha. Deebinee gara manaatti gaafa gallu ammas guyyaa muraasa booda mucaa baay'ee sababii dhukkubee fi gara kiliinika dhuunfaatti geessine gara gimbiitti deebisnee innaa gaafa achitti geessinu neerviin shakka jedhee dura tiibii ilaalee deebisee neerviin shakka jedhee doktarichi ilaalee fayyaa abbaa nagaa kan ji'a sadii qoricha neervii laatee mucaa kana. Gaafa fuunee galee liqimsiisnu neerviin sababii ta'eef wallolee qaama ishee wajjin jechaadha. Gaafa inni baay'ee wallolee mucaa maraachee jedhu halkaniif guyyaa gaafa ta'uu dhabne qorichicha dhaabsisne gara hospitaalaa irraa fuunee deemnee gaafa hospitaala irraatti geessine jennu iddootti geggeessine hundumaa gaafanne nanna mucaarraa iddootti marfee dhiiga fuudha ilaala iyyuu dhabanii mucaa ajjees ta'ee deebis ta'ee nutti fiddee hin jennaan lakki amma Addis Ababaatti iyyuu deemne irraa garuu dhukkuba isheetu hin argamne ittiin jedhee isin amantiin qabdanii maaliif mucaa kana ajjeestu ittiin jette isheen tokko amantii kamiyyuu ta'ee mucaa kee gara waldaa araaraatti geeffadhuuti ittiin jetteen isheenis achi taa'ee erga hospitaalaa irraa dhannes gaafa filannoo dhabee jedhunni dhukkubni mucaa kanaa dhukkuba akka hin taane afuuraa akka ta'e galeeraa fi birri isaatiinis mucaa kana fayyisuu sababii hin dandeenyeef silanni birri amanateera birri ni fayyisa jedhee garuu dhukkuba mucaa kanaatii fi wanti tokko yoo keessaa ijoollee argataa hin jiru sababii ta'eef achi teenye gaafa itti haasee jedhu yaada koo fudhate akka waldaa araaraa dhufnu yeroo sana raajiin faa nama 2000 akka kadhataniif ajaja baasanii jiru guyyaa dhaloota isaanii irratti gaafa iddoo kanatti bilbilee gaafadhu dhumeera jechaadha nama dhukkubsataaf isaan kadhachuu barbaadan suni itti dhiisnee gara mana keenyaatti galle guyyaa tokko achi bullee isaan galaa malee naan dinnee mana qorichaa keessa bullee gallee torbe tokko booda halkan sa'aatii 3 keessa duute mucaan kun sa'aatii 3 keessa duute kana booddee achi fuudhee mucaa ilaalee lubbuun keessa hin jiru waan godhamne sirreesseen ilkaan ishee gargar qabee obboleettii hojiin zayitiitti nannee nanni ishee deebi'ee konkolaataadhaan fuunee gara hospitaala gimbii geessinee achitti ammas torbe isaatti deebite duute. Kana booda erga isheen duute ogeessi fayyaa gannu yaasanii isaan mucaa isheen sun zayitiitti nattee gabbaate isaan erga gannu yaasanii mucaa kafanuuf jedhanii isheen tokko qooyi mucaa kana keessa lubbuun jiraati ittiin jetti mucaan yeroo sana lubbuu itti deebi'anii dhaggeeffatti qooyiin kafannuuti lubbuun keessa jiraatti ittiin jette. Kana booda xinnoo gaafa isaan qaqqabaa deemanii nanni ishee waraa oksijiinii itti deebisanii kana booda isaan ammas hin dandeenye nurraa fudhadhaa deemaa jedhanii gara Phaawulositti nu barreessan. Innaan ifinni olii galleerraa hin deemnatti hin jennee ogeessas ni ilaanna nuun jennaan ogeessa ofii keenyaa qabna fudhannee ma deemnatti hin jennee oksijiinii duwwaa karaa yaannee konkolaataa fuunee dhannee achi keessa waan bariinne firashiidhaan achi keessa bufnee oksijiinii irratti hinnee qidaamee isaas finnee dhufnee guyyaa yuudii finnee stoora iddoo baarandaa irratti raajiin faa nuuf kadhatanii saayitii raajiin faa mucaa kanaaf kadhatanii kaafame jechuudha. Mucaan kun amma guyyaa irraatti fayyaadha. Kanaafiyyuu isa waaqayyoo isaa akkasitti du'a nama oolche jechaadha. Anaanis imaanaa koo nyaanne akka saayitti yaadan akkaataa biraadha. Waaqayyoo garuu jechaadha mucaa kana fayyisee dhimma zayitii araaraa iddoo kanaas waa'ee iddoo kanaas jechaadha waaqayyoo saayitti mul'isee isaanis akka waa'ee fayyisuu afur qulluu kana amanan godhee kanaaf sabni waaqayyoos akkasitti nama gargaaree iddoo nama oolchuu waaqayyoon nu galateeffadha. Obboleessi keessa waan baay'ee isaa dubbataniiru waa waaqayyoo mucaa keessaniif godhee egaa yeroo sana isin hin fudhattani fayyina lafa kanatti ilmi waaqayyoo wajjin hojjetu mee isaa wajjin wal qabsiisaa dursa garuu mucaa kana eessatti yaalchistanii akkamitti yaalamaa akka isheen turte isin guutummaa isaatti bira waan turtanii fi maal akka isiniin jedhe manni yaala isheen maal gochuu akka hin dandeenye gabaabsaa dubbadhaati olmaa waaqayyoo isinii olee dhugaa ba'a. Waaqayyoo gaariidha waan hundumaatii fi tajaajila mucaa kanaatiif waan dandeenyu hundumaa goonerra. Kiliinikaa salphaarraa kaasee amma hospitaala gurguddaatti mucaa kana fuudhee deemaan kan hin ture. Jalqaba irratti mucaan kun haala salphaadha dhukkubni ishee bara 2016 dhukkuboota sasalphaa dhukkubfachaa turte yeroo duraatii fi
Booddana keessa garuu 2016 gara xumuraarra jechuudha. Dhukkuba baay'ee ulfaataadhaaf dhukkuba daa'ima miti namni guddaan baachuu hin dandeenye keessa galte. Dhukkubni ishees gara mana qorichaa hospitaalota gurguddaa gaafa geessinu argamuu hin dandeenye jechuudha. Gimbii ciibseen ture hospitaala Gimbii jechuudha. Achitti gaafa meeshaa hundumaatiin ilaalaniidhaani dhukkubni mucaa kanaa waan tokko yoo argamuu hin dandeenye achi torbee tokko ciibsee ergasii booda rifeerii fuudhee gara Naqamtee dhufe referaala 14 ciibsee iddoo sanatti mirmaraa ta'u hundumaa godhanii waan meeshoolee referaala keessa jiran hundumaatiin ilaalanii waan adda isaaniif ba'uu dide immoo kiliinikoota dhuunfaas keessa jiran gurguddaa kan ta'anitti na ergu turanii kan hundumaa deemee ilaalchisee gaafan jedhu dhukkubni mucaa kanaa argamuu hin dandeenye. Xumura irratti isaanis waan isaan wal dhaalchiseef rifeerii fuunee gara Finfinnee akka deemnu nu ajajanii sana gidduun utuu jirtuu garuu mucaanii dhukkubni ishee baay'eetti jabaatee sadarkaa du'aaf jireenya gidduu galtee dookteriin dhuunfaa achuma keessa jiran referaala keessa jiran tokko kan isaan nuun jedhanii dhukkubni mucaa kanaa jalqaba miila lamaan laashessee ergasii booda harka ishee laashessee laashessuu duwwaa utuu hin taane immoo mucaa kana wayyaa uwwisuu hin dandeenyu harkaan qabuu hin dandeenyu dhannarraa dhiquu hin dandeenyu namni kamillee yoo kadhachuufiif jedhee harkasaa itti buusuu hin danda'u qilleensa baastee fudhachuu hin dandeessu fincaan fincaa'uu hin dandeessu shintibeetii bahuu hin dandeessu 14 guutuu bobbaa hin baane shintibeetii jechuudha fincaan meeshaa namtolcheedha oksiijiniin meeshaa namtolcheedha kanaan utuu jirtu hospitaala keessatti baay'ee itti cimee gaafa jedhu isa xumuraa kutaa ICU kutaa guddaa akka galtu ta'e guyyaa 5 jechuudha qidaamee kaastee amma kamisaatti jechuudha ICU kutaa guddaa jala turte jechuudha. Sana gidduun utuu jiru mucaan kun utuu achiin galiin fuulduraa baay'ee haala nama suukanneessuu fi ulfaataa keessa galtee turte dookterri kan nuun jedhe ergaa harka isheef miilli ishee laashee booda tuubboo qilleensaa kan ishee cufedhe ergasii somba isheetti darbaa sadarkaa sanarra gaafa ga'u isa dhumaadha mucaan kun nuun jedhanii turan. Sana gidduutti kutaa ICU guddaa keessaa dhukkubsataan seenanii jiru iddoon hin jiru ture Naqamtee referaala keessatti jechuudha. Baay'ee haala ulfaataa keessa galee gaafan dookteroota haasofsiiseeru namni achi jirus namuma lubbuu baata waan ta'eef waan si gochuu dandeenyu hin qabnu gaafa naan jedhanii achi keessatti jechuudha iyya guddaan iyyee nan boo'ee namoonni baay'een achi keessa jiran hundinuyyuu dhukkubsataa isaanii iddoo sana jiru dhiisanii anatti dhufanii na gargaaruuf yaalii gurguddaa godhanii akkuma ammoo obboleessi kaasee neersonni achi keessa jiran illee zayitii araaraa kan of harkaa qaban qabatanii gara koo dhufanii mucaa kanatti gaafa gochuuf jiran yaa akkuma obboleessi kaase nan morme jechuudha dhimmi mata dureen kun ifa waan naaf hin taaneef naa amantiin kee maaliidha gaafa naan jedhan anis waaqa Eliyaasin waaqessa waaqayyo anaanis na dhagaa jedheen amanaa hin gargaara mucaa koo garuu waan hin beekne kana mucaa kanatti akka hin gooneen jedhee ture. Kana gidduutti sardamee mana fincaanii galee iddoon kadhataa keenya inni beekamaanii namni mana isaa keessatti illee jechuudha utuu iddoo kadhataa qabu kadhachuudhaaf yeroo hin qabnedha. Garuu yeroo du'aaf jireenya gidduu gale sana keessatti jechuudha mana fincaanii hospitaala keessa jiru yoo ilaaltan baay'ee ulfaataadha baay'ee namatti hin tolu. Garuu filannoo waan hin qabneef iddoo sana keessa galeen waaqayyootti nan bo'ee waaqayyoo namummaan gaddaa mucaa kootiif akka hin buusu nan godhini irbaata gaddaa akka hin nyaadhu nan godhini. Waaqayyo yoo fedha keedha ta'e mucaa kanaaf boo'urra mucaan kun naaf boo'utu salphata waan ta'eef anaaf godhedhen waaqayyoon kadhadhe yeroon deebi'ee dhufu kana gidduutti obboleessu akkuma sila jedhe waan zayitii araaraa kanatti godhee mucaan jijjiirama godhattee turte garuu itti waliigalaa waan hin jirreef dhukkubni mucaa kanaa itti jabaachaa deeme ergasii booda akkuma jedhame rifeerii fuunee gara kooriyaa hospitaalii deemne kooriyaa hospitaalii gaafa dhannus tajaajila barbaachisu hundumaa godhanii MRI'dhaan mucaa kana ilaalanii kutaa sammuu ishee paartii lama ilaalanii neervii ishee gosa 8 ilaalanii harki ishees miilli ishees fayyaadha mucaan kun dhukkuba hin qabdu jedhanii garuu achumattuu harkaan qabuu waan hin dandeenyeef isaan waan rakkisee fi kiliinika guddaa Ollisheetii kan jedhutti nu dabarsan Meeksikoo keessa jechuudha. Iddoo sanatti ammas mucaa fuudhee nan deemee achittis meeshaalee jiran hundumaatiin ilaalanii mucaan kun nagaadhaanii gara kooriyaa hospitaaliitti nu deebisanii. Kooriyaa hospitaaliinis waan siif gochuu dandeenyu hin qabnu gaafa jedhanii tun jaallatiin gara biyyaatti gad deebinee galle jechuudha. Manatti sagalles mana ji'a 3 guutuudhaa fi halkan maatiin keenya guutuun yoo xinnaate gara maatii 5 kan ta'u manuma koo jiraatu jechuudha. Halkanii hojii isaanii hundumaa hiikanii namni rafuu guyyaa hin teenyu hin iyyiti
dhagna ishee harkaan hin qabamu xumura irratti gaafa gara ji'a sadaffaatti siqu mucaa kana uffatatti baasuu waan hin dandeenyeef obboleessi millaa ciraan itti ciree uffata isheen uffattee jirtu kana qassadhee marfee madanzajaa waraanamee marfee irribaa laatamee fi kana booda uffati sun itti ba'ee utuu isheen marfee irribaa fudhattee jirtu dhannarraa dhiqamuudhaaf yeroo yaalamu akka nama beenzila biddatti naqee ta'ee dhanna mucaa kanarraa waan boba'ee fi mucaan kun sa'aatii sanattis marfeen irribaa sun illee damdammachiisee irriba kennuuf waan hin dandeenyeef mucaan sun sa'aatii sanattis ni iyyite dhagni sarraa dhiqamuu jalqabees hin dhiisne tu kanaan jirru torbee isaatti nurkatti ammas deebitee hin duute gaa duuteetteettu konkolaataa kan manaa jira ture waamee fuunee hospitaala Ayiraa deemne hospitaala Ayiraa gaafa deemnu waan hundumaa ilaalanii rifeerota nuun fuunee deemne tajaajila godhameef meeshaalee ittiin mucaan kun tajaajilamte hundumaayyuu peejii 8 nurkeraa asiidiin ishee nurka jira kan hundumaa dooktarri ilaalee hospitaalota gurguddaa deemtaniitu waan ta'eef nummoo amma kooriyaa hospitaalii waan hin geenyeefi mucaa kana hin tajaajiluudhaaf hin dandeenyu nuun jedhanii angaruu manatti duura mucaan kun iddooma kanatti duwwayya jedheen akka achi ciiftu godhee achis fuunee hin gallee manatti gallee ammas torbee tokko booda mucaan kun nurkatti duute fuunee hospitaala Gimbii deemne achi keessatti isa xumuraa mucaan kun ammas irra deebiidhaan duute baay'ee kan nama gaddisiisu iddoo kanatti jechuudha hafuurri hamaan mucaa kana qabee jiru isuma dhugaasaa oksiijinii ishee qayiibsee waan hundumtuu isa xumuraa ta'eera giluukoosiin irra jira giluukoosii fudhachuu hin diddee meeshaaleen onnee ishee ittiin sakattaamu jira kun hundumtuu hojii dhaabeera sababii kun hundumtuu hojii dhaabee jiruu fi iddoo sanatti tajaajila kan godhaafi jiran mucaan kun duuteetti jedhanii maatii guutummaa gadi yaasanii akka kafanamtu godhanii kana gidduutti jiru annan ba'ee siisteriin keen akkuma ammaa kaafamee ture ani hin beeku egaa kun hundumtuu nu dhokateeti kan godhamu zayitii kana gaafatti gootu lubbuun mucaa kanaa keessa deebi'e jechuudha. Innaa neersonni mucaa kana kafanuudhaaf sila meeshaalee namtolchee kan isheen ittiin fincaan shintibeetii onneen ishee oksiijinii nyaata illee kun orfee tokko guutuu afaan isheen hin nyaanne tuubboon funyaan isheetiin godhameefii jira kan hundumaarraa yaasaa jiru giluukoosii kan isheen fudhattu karaa miila ishee irraadha qaamni ishee hundinuyyuu dadhabeera waan ta'eef yoo xinnaate umurii ji'a 3 gidduutti yooma gadi qabame marfee 800 oliidha marfee dhukkubbii sana damdammachiisan kan isheen fudhatte dhukkubbii masana waan akka daayikiloo marfee irribaadha malee dhukkubni ishee argamee miti kan isheen kana fayyadamaa turte hundinuyyuu jechuudha. Isa booda lafa waraanan dhabanii karaa miila ishee irra kan isaan kennaafii jiranii kana gidduutti meeshaa namtolchee irra jiru hundumaarraa hiikuutti kaan kafanuuf jedhanii nuun bakkee jirra zayitiin sun itti godhamee baheera waan ta'eef lubbuun keessa deebi'ee neersonni yeroo sana mucaa kana kafanuudhaaf waan hundumaa godhaa jiranii isheen tokko lubbuun keessa jiraa turu mucaa kana jette inni mucaa kana oowuu jalqabe jechuudha. Kun sa'aatii 6 akkabaabiidha. Kana gidduutti siisteriin of wallaaltee kuftee kutaa emerjensii galchaniiru maatiin keenya baay'een isaanii gaa sa'aatii sana gidduutti wanti isin amma iskiriinii irraa argitanii waan yeroo isheen fooyyee qabdu godhameedha malee waan yeroo isheen duute godhame maatiin dhaabbatee waraabuus hin danda'u namni kan biraanis waraabuu hin danda'u waan ulfaataa kanaa oliidha waan iskiriinii irraa tun taane waan isaan oliidha jechuudha. Kana gidduutti waaqayyo lubbuu mucaa kootii keessa deebisee kun roobiidha. Kamisa ollee jimaata ollee waaqayyo nu gargaaree gaafa jimaataa isaa jechuudha. Namoonni Gimbii keessaa namoonni firoonni naannoo irra jiran gara nama 16 kan taanu na duukaa iddoo kana dhufanii dhuguma wanti iddoo kanatti ta'u tiiktookii wayii natti fakkaata malee waan dhugaas natti hin fakkaatu ture. Sadan tokkummaatti nan amana hin amannasii garuu wanti kuni dhugaa natti hin fakkaatu ture ilaalcha kootti jechuudha. Ilaalcha maatii koottis dhugaa hin fakkaatu ture. Waaqayyoon waaqessina waan ta'eef nus hin fayyisa jennee ilaalla. Dhugumayyuu waaqayyo waaqa fayyisaadha. Iddoo kanatti garuu waaqayyo dinqiinuuf hojjete lubbuu mucaa keenyaa keessa deebisee sa'aatii isaan kafanuuf jedhan baay'ee kan nama sodaachisuuf arra dhaga'uunsaa nu maatii taanee mucaa kanarraa yeroo dhageenyu kan nu naasisu. Dhukkubni kun arraba mucaa kana gara garaa ishee keessatti kan inni gad harkisu hafuura baafachuu hin dandeessu haasa'uu hin dandeessu kutaa waan namni jiraachuun milikkitoota jiraachuu namaatiif kan mul'atan hundumtiniyyuu hafuura baafannaan rukuttaan onneedhaa sochiin dhiiga ishee martinuu dhaabbataniiru. Garuu gurri isheen dhaga'aa ture yeroo isaan kafanuudhaaf jedhanii waaqayyo garuu mucaa keenya du'arraa hambisee lubbuu ishees keessa deebisee arra nama galataa nu godhee sabni waaqayyoo kan argitan kan kanaan oliidha. Waaqayyo kan inni nuuf godhe kan kanaan oliidha.
waan argineef waan dhageenye dubbannee fixuyyuu hin dandeenyu sabni waaqayyo iddoo kana jirtan waaqayyo hidhaa keenya hiikee mimmaan gaddaa buusuu irbaata gaddaa nyaachuu waaqayyo nu oolchira waaqayyoon afaan qabdan nu galateeffadha. Todagaa daa'ima keessanii kan dhukkubsatee ture isa waan baay'ee isaa dubbatanii rumee gabaabaatti kan hin dubbatamne dubbadhaa galateeffadha. Ani maqaan koo Shummaa Betwadiyaayoon jedhama. Kan hin dhugaa ba'uudhaaf iddoo kanatti argame waa'ee daa'ima koo amartiidha. Waaqayyo waan gurguddaa nuuf godhe waan hin yaadamne wanta namni siin yaadne waan sammuu keenya keessa siin jirre waaqayyo nuuf godhe nu gargaare gadda baay'ee nurra dabarse kanaaf waaqayyoon galateeffadha. Akka amma iddoo kana dhaabannee haasofnutu hin taane wanti waaqayyo nuuf godhe waan guddaadha. Guyyaa miti yeroodhaaf barriyyuu nuun ga'u garuu wanti baay'een isaas dubbatameera. Mucaan kun anaaf dhala kooti. Mucaan kun baattuu irraa fuudhee baachuu tuun barbaadu garuu anaaf baatamuu hin danda'u ture. Ulfaataa baatte halkan mucaa kana wajjiniin qoma kootti qabadhee taa'uudhaaf lafa hin qabu harka tokkittiitu hojjeta malee qaama ishee keessaa iddoon hojjetu tokkoyyuu hin jiru. Siree mucaan kun irra ciifturru harkaan qabuun hin danda'amu bira taa'uunis hin danda'amu. Mucaan kun gaafa siree isheen irra ciiftutti bu'amu hin dhukkuba sababa ta'eef in iyyiti. Namni ishee dubbisuu dhufu gaafa mucaa kanaa utuu hin beekin dhufee tuunuu bukkeen jiraatinii harka isaaniitiin tuqanii mucaan kun gaafa waan gootu wallaaltu yoo biraan jira ta'ee ilkaan isheetiin illee hamma na ciniintutti geessi jechuudha. Keessa baatee dhukkubbii keessa baatee jechuudha. Obsi mucaa kanaas dhumeera. Anis akkuma mucaa kanaa obsi koo na dhume jechuudha. Halkan hirriban qabu guyyaa rafeen boqodhu biraa gadi ba'uu hin danda'u. Mucaa kana bukkeedhaa daqiiqaa 5 fagaachuu hin danda'u. Na waamti hin boossi. Garuu waaqayyo waan hundumaa inni danda'u iddoo kanatti gaafa nuun mucaa kana finnee jennu ba'aa ulfaataa namni namarraa fuudhuu hin dandeenye. Hakiimonnis kan dadhaban iddoo hundumaatti geessinee ba'aa mucaa kanaa irraa fuudhamuu kan dadhabe dura iddoo kanatti fiduun nu amansiisuu yoo dideeyyuu guyyaa waaqayyoo gaafa ga'e jedhu dura sanaa yeroo mana qorichaatti geggeessinu sana akkuma fidaanuun jedhanii utuu finneerra ta'ee guyyaan ishee hin geenye taanaa mucaan kun fayyuu dhiisuu dandeessi hamma guyyaan ishee ga'utti taa'uu dandeessi. Garuu waaqayyo nuunis akka nuuni sa'aatii sanatti hin finnee nu ittisee obsumaan teenye guyyaan isaa gaafa geeru namni nama ittisuus hin danda'u. Hajaja yoo inni namatti baase waaqayyo nama ajajeennan namni nama ittisuu hin danda'u. Iddoo kanarraas nama deebisuu hin danda'u waan ta'eef guyyaan isaa ga'eennan iddoo kana akka nuyi finnu godhe akka nuyi murteessinu godhe. Iddoo kanatti safinnee ganama 12 kaanee amma sa'aatii 1:00 iddoo kana dunkaana jala turre sa'aatii sanatti raajiin fa'aa deemaniiru galaniiru wanti jedhamu haasa'amee iddoo kanatti tureennaan abdii keenya kutan ganamaa kaanee amma kana dana oolle yaa waaqayyo iddoo hundumaattis geessineerra mucaa kana dadhabameera isa xumuraa kunoo mana keettan fide har'as harka qullaa nagashitaareen jedhe afaan kootiin hin dubbanne yaada kootiin waaqayyo jinaa sa'a waaqayyo karaa hin beekamneen kunoo jiruuti fidaa ennaan sireedhaan firashiidhaan baatamtee mucaan kuni gara iddoo baarandaa sanatti geeffamtee harka isaanii irra laphee isheetti buusanii aangoon du'aa mucaa kanarraa cabeera jedhanii mucaan kun sa'aatiidhuma sanaa kaatee zayitii gaafa isaan ija isheetti naqanii jedhan abbaan ishee isa kam yennaanii ana jedheenni harka kee as qabittiin jennaan harka tokko gaafa inni itti qabu harka kee lamaan isaas qabi jedhanii harka isaarratti zayitii naqanii miilla ishee kana sukkuumi jedhan miilla ishee kana gaafa inni harka isaatiin sukkuumee jedhu sa'aatiima sanatti mucaan miilla ishee ol fuutee sochooftee nu agarsiifte sila harka isheettiin bu'amu miilla isheettiin bu'amu harki ishee inni tokkoon suni harka ishee sana ammoo gaafa isaan harkaan qabanii jedhanii harka ishee kana quba ishee kana fuutee sochoofte deebitee harka ishee guutummaa gaafa isheen sochooftu harki ishee kuni hin socho'ee waaqayyo iddoo kanatti ba'aa ulfaataa mucaa keenyarraa kaasee iddoo kanatti aara ishee galfachiise
sa'aatii masanaa tuubboon fincaanis tuubboon isheen ittiin nyaata fayyadamtus wanti hunda isaayyuu mucaa kanarraa hiikamee waaqayyoo kana guddaa kana duwwitti miti kan inni nu godhe waan gurguddaa waan dubbatamuu hin dandeenye waan baay'ee nuuf godhe waaqayyoon hin galateeffannaa ammas bara akkasii dhukkubni dachee kanarratti baay'ate baan nama baay'ee hakiimotaan fuudhamuu dadhabame hiikamuus dadhabame kana keessa waaqayyoo nama isaa raajii masaratiin kaasee dhukkubsatoota baay'ee ittiin fayyisaa jiru kana waaqayyoo humna dabalata kan kanarra caalu dachaa isaaniif haa kennu nan jedha gatii dadhabbii isaanii immoo harka Yesuus keessaa gaa akka isaan fudhataniif isaaniin nan eebbisa waaqayyo inni nu gargaare ba'aa keenya hunduma isaa lafa kaa'ee aara nu galfachiise iddoo kanatti nu boqochiise waaqayyoon nan galateeffadha isinis waaqayyoon nu galateeffadha. Egaa baay'een isaa dubbatameera mee gabaabaatti waaqayyoon dubbadhu galateeffadhu egaa togeetti fayyaadha isaan faana dhiphataa turte haala yeroo sana ture gabaabsi dubbadhu galateeffadhu. Ani maqaan koo Addaamee Baqqalaan jedhama. Wanti dhugaa ba'u baay'ee wanta guddaa waaqayyoon nuuf godheera garuu waan muraasan dubbadha. Innis dhukkubni mucaa kanaa jalqaba garaa ciniinnaa guddaadhaan qabee gaafa garaa ciniinu miila ishee tokko walitti xaxa ture. Isa booddee utuu amma garaa ciniinnaatti deebi'u miila ishee lamaanii paralaayizdii godhee isa booddee mana yaalaa deddeemuutti kaate mucaan garuu egaa hospitaala gashanii gaafa arrabi xaxamaa dhufu yoo arrabi isheen dubbatu ta'eyyuu za'itii dibataa akka nu fuunee itti goonu nutti himtii dhannee za'itii dibataa kana fuunee itti goona. Gaafa za'itii dibataa kana itti goonu mucaan jijjiiramuma agarsiifti yoo asin dhumne ta'eyyuu. Gaafa arrabi xaxamu qubaannatti agarsiifti akka zayitii araaraa kana itti biifnu nu zayitii araaraa kana itti biifna mucaan garuu sanarraan kan ka'u baay'ee jijjiirama guddaa agarsiifte guyyaa gaafa isheen amma duuta jedhamu kan bukkee jiru anaadha. Gaafa ogeessonni dhufanii ilaalanii oksijinii ishee maal ilaalanii oksijinii hundinuu 00 gaafa lakkaa'ee hin jirtu mini jedhee natu bukkeera gaafa gaafadhu jirtis hin jirtu sinaan jedhanii mucaan ilaaluu hin dandeessu dubbachuu hin dandeessu. Zayitii dibataa ammas fuudhee afaan ishee keessatti naqee gaafa hidhii isheetti diddibee qaama isheetti diddibee gaafa afaan isheetti naqa jedhu ilkaanni mucaa wal ciniinee jira. Ani akkasumatti waaqayyoo ulfina kee eeggadhu mucaa kanarratti ta'een bakka nannuma isheetti diddibee zayitii dibataa kana kaa'ee nuun hin baane gaafa baane nugaa isaan ogeessonni wanta jedhaniiru nuti bukkeen jiru mucaan nan dhagaa jetteetti isa booddee gaafa isaan dhufanii maatiin gaafa biyyatti dadawwalanii namoonni akka wanta isheen duuteetti himaniiru waan ta'eef hin dhufanii duuteetti jedhameetti dabalame waan ta'eef namoonni achi keessaas waan hundumaa haala mijeessaniiru. Garuu waaqayyoo zayitii dibataa sanarraan kan ka'e mucaa kana du'a hambisee akka isheen du'arraa haftee nusi irbaata gaddaa nyaachuu wayyaa gaddaa uffachuu waaqayyoo nu oolcheera isa kanaaf waaqayyoon guddisaa nu galateeffadhaan jedhama. Meeko yeroo sana dhibeen kee maal si godha ture? Yeroo na dhukkubu sana deemuu hin danda'u yoo namni natti bu'e na dhukkuba yoo namni wayyaa ulfaataa uffachuu hin danda'u. Ergaa sitti sii kadhatame yoo? Yeroo raajiin fa'aa dhufanii naa kadhatanii gaafa isaan laphee koo qabanii naa kadhatanii waamatu adda koorraa kaasee na gubaa gad dhufee yeroo inni xinnoo inni na dhiisee gaafa inni sosocho'ee ilaalu nan dhukkubu. Isa kana isa waaqayyoon na gargaare karaa raajiin masaraattiin ta'ee isa na fayyise waaqayyoon na galateeffadha. Tolee gaasiin waan baay'ee isaan kaastanii tolumaa galatti mucaa keessan ammamii fi haala kanaan kan duuka rakkattanii yeroo sanallee ogeessonni fayyaallee zayitii waldaa araaraatii irratti kadhatame gaafa itti goona jedhanillee mormitu turtanii mucaa keessan immoo ilmi waaqayyoo addanatti hidhaa ishee hiikeeraa mee kanaan wal qabsiistanii maal dubbattu? Kanaan wal qabsiisee kan hin dubbadhu baay'eema kan inni dheebodhuuf kanan arguus fedhu anisuma nama waaqayyoo keessa kan hin hojjedhu. Amantiin keessan maali?
Amantiin koo Adventistiidha. Adventistii guyyaa torbaffaadha. Iddoo kanatti humni bara Pheexroos humni bara raajotaa akka inni jiru Waaqayyo ija kootiin na agarsiise. Fayyuu mucaa kootii fuuldura iddoo kana dhugaa masaa haasa'uudhaafanii konkolaataa uummataa qaban ture. Iddoo kana maraatuu fideen turanii bara 2013 keessa nama sammuunsaa miidhame tokko aanaa Gullisoorraa jechuudha firuma koodha. Iddoo kanatti tollitu waan hin barbaanneef dhugaama jiru haasa'uudhaafi nama kana bakkee marrattiin buuseen of deebi'ee biyyatti galeeyanii garuu iddoo kana dhufee utuu mucaan koo hin fayyin fuulduraa Waaqayyoon akkas jedhee nan kadhadhan ture. Nana mana humna keetti garuu amantii dhabina kootti na gargaarii jedheen Waaqayyoon garaa kootti taa'ee kadhadhan ture akka carraa ta'ee naannoma kana iddoo taasisumaa kanan argadde gaafa sana jechuudha. Baay'ee wanti natti toleef na gammachiise iddoo kanatti maanguddoon tokko ji'a lammaffaa gaafa 10dha iddoo kana kan nuun dhufne tajaajilli kun kan nuuf godhame. Baay'ee Waaqayyo hidhaa isaanii guddaa isaanii fiikee jennaan gammadanii miila raajii masarat jalatti kufan. Maaloo mar'ummaan see qabadheen jira garaasee keessa mar'ummaan see. Si'a lama dhiibay dabale isa dhumaa out. Be free in Jesus' name. Bilisa baay'ee maqaa gooftaa Yesuus. In Jesus Christ's name. Kaide. Nagaan siif haa ta'u. Ameen. Eessaa dhufte? Naqamtee kanadha. Mucaa keessi fide har'a? Mucaa keessi fide? Maaliif? Naan jettee na biddeena abjuudhaan naa gadhattaniittu manatti sin. Abjuudhaan? Eenoo. Araarasii ta'in jedhe abjuudhaan? Haaloo araarasii ta'eera naan jettanii garaa koo qabdanii naa gadhattanii garaa koo keessan na dhukkuba gisee hundumaa. Hakiimiin arguu dadhabee na dhukkuba Yesuustu na arge. Yeroo koo ga'e. Ija kee bana. Na laali. Kaiga araarri araara ta'eera. Araarri. Gooftaa koo. Na laali. Ani nama dadhabaadha. Ishti. Oolicha Waaqayyoof jilbeenfadha. Ishti ameen ameen ameen. Inni sii keera isaaf galata galchaa deema. Ani immoo taa'een ilaalan ture maaltu taa'e jechuudha wanta ta'u sana ilaalan ture. Nani isaan jala fiiganii ulfinni kan gooftaadha malee kan koomitii ani dadhabaa akka keedha ani nama dadhabaadha ulfina kana gooftaaf godhi gaafa isaan jedhanii baay'ee nan gammade baay'ee keessi koo dhugumayyuu ulfinni kan ta'uuf gooftaadha nama Waaqayyo qodaa godhatee ittiin hojjechaa jiruufis ulfinni hin ta'a ulfinni caalu garuu kan Waaqayyoodha. Kanaaf Waaqayyo iddoo kanatti humna bara raajotaa humna bara bartootaatiin iddoo kanatti hojjetaa waan jiruuf sabni Waaqayyo iddoo garaa garaa jirtan Waaqayyo akkuma bara Elsaa'i faayidaa namootaatti hiikaa ture gudunfaa namootaatti hiikaa ture bara kana keessa bara dhukkubni dhugumayyuu akkuma amma gargaartuun koo kaaste akka biyya lafaatti yoo ta'e of jajaaf fiti namoonni baay'een nu duukaa kan dhufan iddoo kana jiru daa'ima kana utuu biyya alaa baafadhu jedhanii kadhadheessa ta'uu qabaadheessa ta'u mucaa koo geeffachuudhaaf fedhii koo isa guddaa ture garuu waan nama dhibu yoo jiraate kooriyaa hospitaalii gaafa hin deemu hospitaalota garaa garaa gaafa deemnu dhukkubni mucaa kana waan tokko iyyuu hin argamne. Wantoonni nuun waan akka taayifoodii waan akka toonsilii dhukkuboota nuun jennu dhukkuboota jalqabaa kaafamaa turanidha. Xumura irratti ji'a 3 guutuudhaaf garuu dhukkubni mucaa kana waan tokko iyyuu bara kana iddoo garaa garaatti busaan hin baay'ata mucaa kana keessallee busaan illee hin jiru. Taayifoodiin dhukkubni kamillee hin jiru. Meeshaalee ammayyaa har'a jiran hundumaa jalaayyuu hin dhokate. Kanaaf maal nuun jedhan isa xumuraa jechuudha dhukkubni mucaa kanaa kana jechuu hin dandeenyuudhaan. Doktoroonni iddoo kana jiran immoo jechuudha referaalaa maallaan jedhanii dhukkuba shakkinu tokko qabna yoo dhaqee achitti argamedhaan Finfinnee irratti Kooriyaa hospitaalitti yoo argame qorichi kun dur 300,000 ture. Amma garuu sadarkaan irra jiru hin beennu humna kana qabdaa geeffachuudhaaf amma immoo qorichi dabalaa. Qoricha kana immoo kan itti argachuu dandeessu mana mootummaatti argachuu hin dandeessu. Yoo argatte iyyuu bilaak maarketii irraa argatta argachuu dhiisuu immoo hin dandeessa nama qabdaanaan jedhanii nama qaban jedhanii ergaa isaan rifeernaa godhanii barreessanii booda hamma nachi ga'utti illee namoota haala naa mijeessuu danda'an firootaa fi namoota iddoo sana hanqabutti nan dawwalee ani kan hin hojjedhu hojii bunaadha.
kana booda akkaawuntii wakiila koo kanachi buna naa gurguru irratti birrii miliyoona tokko nan galchee qoricha sana maqaa isaa isaanirraa gaafadhee qoricha kana bakka jiru hundumaatti adaraa akkanaa barbaadduun jedhee namni kun nama makiinaa manaa qabu namichi keessa nama guddaadha nama kanatti nan himadhe inni mucaa keessin ga'e malee waan barbaachisu hundumaayyuu siin gargaara tuti birrii galchuu dhiisteeyyuu kan kooniyyuu siin tajaajila booddee naa kennuu dandeessa naan jedhee ture ani garuu dursee waaqayyo na gargaaree waan kiisii koorra jiru hundumaa godhee garuu mucaan koo jechuudha ogeessa fayyaatiinis ogeessa fayyaa biyya lafaatiin yookiin qarshii kootiin fayyuu kan hin dandeenye humni waaqayyo iddoo kanatti jechuudha waan baay'eetti birrii koo ergan fixee booda waaqayyo iddoo kanatti tola birrii tokko utuu hin baasin gastaa hosiin qabadhe mitan kan hin dhufe qidaamee galgalaadha waan tokkoyyuu iddoo kanatti baasii tokkoyyuu utuu hin baasin waaqayyo tola mucaa koo harka nama waaqayyo raajii masaratii mucaa koo naaf fayyisee maqaan waaqayyo haa galateeffamu ammallee humni waaqayyo iddoo kana jira afurri waaqayyo iddoo kana jira hojiin bara bartootaaf bara raajotaa godhamaa ture arrallee bara keenya keessa waaqayyo yeroo humni hamaan lafa kanatti duulee jiru keessa waaqayyo humna isaa lafa kanarratti mul'isaa jira waan ta'eef waaqayyo isa nu gargaaree isa nuuf gadda nu oolchee isa nagaatti gammachuutti boqonnaatti mana keenya nuuf deebisee waaqayyoon nuuf galateeffadhaa. Egaa mucaa keessanitti ji'a 3 guutuuf uffati ittiin jijjiiramnee dhaqni ittiin dhiqamuu namni ittiin bu'u amma kana nama meeqa taatanii baattu nama meeqa taatanii baattanii fiddan gaafa fiddan? Iddoo kana kan finne namoota baay'eedha barattoonni iddoo kana jiran illee dhugaamatti baay'ee nu duukaa gatii guddaa kaffalan goodaa kan baay'annee dhufne iddoo kana kan dhufne immoo ji'oota 3 kana qofaatti firashii isheedhaa binneeti firashii irra keenya nama 4 taanee firashii kanaan baanna malee mucaa kana harkaan qabuun hin danda'amu akkuma sila kaasee peeniin dhanna isheerra jiru humnaa oliidha jechuudha dhukkubbiinsaa akka tasaa ta'e namni dogongoree harkaan yoo qabe waan isin dhibu ammuma laphee isheerraa onneen ishee humnaa ol rukuta onneen ishee irraa erga rukutee booda ilkaan ishee wal ciniinaa sa'aatii sanaa kaasee dhukkubni sun bifatti jijjiiree in ajjeesa bakka kanaafi firashiidhaan kan nuun baanu mana qorichaatti kan geessinu jechuudha konkolaataa keessaa barcuma fiillafiitii kan jiru irraa hiinneetu firashii kanaa konkolaataa keessa keenya jechuudha. Firashiidhaan keenya gaafa baasnus gaafa mana qorichaatti geessinus firashii kanaan baannee naannessina malee mucaa kana harkaan qabnee haatis baachuu hin dandeessu anis baachuu hin danda'u obboleessi koos baachuu hin danda'u firashiidhaan baannee nama furtaanee garasii garana gorree firashiidhaan gaafa ciibsinus gaafa fuunee iddoodhaa iddootti dabarsinus firashiidhaan fuunee naannessinaa jechuudha. Ilmi waaqayyoo garuu warra tola hidhaa ishee kemee ammallee iyyuu fooricuu kan danda'u ililchuu kan danda'u Yesuusi. Waan isaan jedha oolan dhageessaniitu birrii keenyaan hin dadhabne ogeessi biyya lafaa hin dadhabe inni ogummaa ogeessotaa lafatti dabalee xinnoodhaan warra gaddeebi'ootaan mul'achuu jaallate daa'ima isaanii fayyisee isaaniinis amansiisee fuula keessan dura dhaabe iyyuu kan danda'u miila isaan dhaabatee fooricee ililchee Yesuus isa jiraataaf ammallee itti dabalaa iyya keessan fooricha keessan ilillee keessan Yesuusiif. Ulfaadhaa nooraa mee addanarra olii gaddeemiitii fiigii nutti agarsiisi ammallee sabni kana arginu miidiyaanis kan ilaallu ulfinni caalu kabajni caalu in ta'a Yesuusiif. ክብር ሁሉ ለእግዚአብሔር ይሁን። አቶ ታሪኩ በቀላ፣ አቶ ቀበና በቀላ፣ ወይዘሮ የሹመቤት ወዳጆ እንዲሁም ሲስተር አዳሜ በቀላ፣ ተማሪ አመርቲ ቀበና የመጡት ከምዕራብ ወለጋ ከግንቢ ዞን ከላሉ ሐሳቢ ሲሆን አቶ ታሪኩ ምስክርነታቸውን ሲሰጡ በ2016 እቺ ልጅ በጣም ትታመም ነበር። ሐኪም ቤትም እንወስዳታለን ግን ብዙን ጊዜ በሽታዋ አይገኝም ነበር። በስተመጨረሻ ግን እግሯ ሽባ ሆነ፣ እጇ ሽባ ሆኖ ወደ ግንቢ አድቬንቲስት ሆስፒታል ወሰድናት። እዛም ሕክምና
ሕክምና ቢደረግላትም ምንም መፍትሄ አልተገኘም። ከነሱም ደግሞ በሪፈር ወደ ነቀምት ሆስፒታል እንድንሄድ ላኩን። ወደ ነቀምት ሆስፒታል እኛም በሪፈር ይዘናት መጣን። በዛን ሰዓት እጇን በተጨማሪ ሽባ ሆኖ ስለነበረ ሰውነቷ አይንቀሳቀስም። ሰውነቷን ሰው መንካት አይችልም። ሰው ከነካት ትጮሃለች። ልብስ ከላዋ ላይ ማውለቅ እሷን ማጽዳት በፍጹም በምንም መልኩ አይቻልም ነበር። ከዛም በኋላ ወደ ነቀምት ሪፈራል ሆስፒታል ከመጣን በኋላ ሰውነቷ ላይ እንዳለ መሳሪያ ገባላት። እቺ ልጅ ቀን ከሌሊት ትጮሃለች። በሽተኞችም ረፍታ ያገኙም፣ ሐኪሞቹም ረፍታ ያገኙም። ሰው አይነካትም። ልብስ እንኳን ሲነካት በጣም ነው የምትጮኸው። እንዲህ ያለን በጣም እየተሰቃየን ያለን እዚህ ምንም አልተቻለም። ወደ ቅዱስ ጳውሎስ ሆስፒታል በሪፈር መሄድ አለባችሁ አሉን። ወደዛም ደግሞ ይህ በሽታዋን ተናግረው ስልክ ደውለው ሲጠይቁ አልጋ የለም አሉ። እኔ በዛን ሰዓት በጣም ተጨነቅኩኝና ሽንት ቤት ገብቼ በጣም ጸልይ ነበር። አባቷና እናቷ የአድቬንቲስት እምነት ስለሚከተሉ የአራራን ዘይት አያምኑበትም። እኔ ግን እየደበቅኩኝ የአራራን ዘይት ቀባታለሁኝ። በዚህ ማልሆነም በስተመጨረሻ አንድ ቀን ሽንት ቤት ውስጥ ገብቼ እኔ በጣም እያለቀስኩ ጸለይኩኝ። ከዛም በኋላም ደግሞ ወደ አራራዋ ቀዮ ቤተክርስቲያን እነሱ የጻፉልን ሪፈር ይዤ ኮፒ አድርጌ ወደ አራራዋ ቀዮ ቤተክርስቲያን መጥቼ ጸለይኩኝ። እሱንም እዚሁ ጥዬ ሄድኩኝ። ተመልሼ ሲሄድ ደህና ትሆናለች። አሁንም አልጋ ከቅዱስ ጳውሎስ አልተገኘም። እዚሁ ነቀምቴ ሆስፒታል ስላለን በስተመጨረሻም ለአዲስ ዘመን የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታዬ ጸሎት ይጸልዩ ነበር። ከሳቸው ጋርም ጸልዬ እግዚአብሔር ሆይ ባክን ታደጋት ብዬ ተመልሼ ሄድኩኝ። እነሱም አልጋ ወደ ጳውሎስ ሲጠፋ ወደ ኮሪያ ሆስፒታል ላኩን። ኮሪያ ሆስፒታል ገብተን ደግሞ በመራይ አዩት። እነሱ ምንም አይነት በሽታ የለባትም ነፃ ነች አሉ። በሽታዋ ከተገኘ ምናልባት መድኃኒቱ 300,000 ብር ነው አሉ። እሱንም ቢሆን አባቷ ሊያሳክማት ይችላልና ምንም ችግር የለም አልን። አሁንም እነሱም በድጋሚ ወደ ሁሉ ሼት ክሊኒክ ሄዳችሁ የነርቭ ምርመራ ማድረግ አለባችሁ አሉ። እዛም ምርመራ አደረግን። እዛም መፍትሄ ጠፋ። የነርቭ በሽታም የለባትም። ግን እቺ ልጅ ምንም ልብስ አይነካትም፣ ሰው አይነካትም፣ ማንንም አያንቀሳቅሳትም። ቀን ከሌሊት እረፍት የላትም። የምተኛበት መድኃኒት እንኳን ተሰጥቷት እሷ አተኛም። እንደዚሁ እየተሰቃየን ከአንድ ሳምንት ቆይታ በኋላ ወደ ቤት ተመልሰን ገባን። እኔ ይቺ ልጅ ከመታመሟ በፊት በህልሜ የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታዬ በአራራ መሰዊያ ላይ ሲጸልዩላት አይቼ ስለነበረ እቺን ልጅ እኔ ወደ አራራዋ ቀዮ ቤተክርስቲያን ልውሰዳት ስል በፍጹም አይደረግም አለኝ። አባትየውም ቢያለኝ እቤት ከገባን በኋላ ሚቺ ልጅ በጣም ባሰባት። እንግዲህ ለ3 ወር በጣም ተሰቃየች። ሐኪም ቤት መልሰን ስንወስዳትም ደግሞ የነርቭ በሽታ ነው ብለው እነሱም የ3 ወር የነርቭ በሽታ ሰጧት። ይህ መድኃኒት ስወስድ ደግሞ እንዳውም ባሰባት፣ ትጮሃለች፣ ታለቅሳለች። እሱ የባሰባት ሲመጣ ወደ ጊምቢ ክሊኒክ ወሰድናት። አሁንም ምንም መፍትሄ አልተገኘም። ከለታት አንድ ቀን ሌሊት ላይ ሞተች። እሷ ስትሞት እኔ የአራራን ዘይት እየቀባኋት እጸልይ ነበር። ስቀባት ትነቃለች። እንዲሁ እያልን ወደ አይራ ሆስፒታል ወሰድናት። እነሱም ይቺ ልጅ ለምን መልሳችሁ አመጣችሁ? ገላችሁ ነው የምታመጡ ብለው ተቆጡን። አይ ገለን አይደለም የምናመጣት፣ ወደ አዲስ አበባ ሄደን ሕክምና ተደርጎላታል። ግን በሽታዋና መድኃኒት ሊገናኝ አልቻለም። በሚያራይም ታይታለች። በሽታዋ ግን ይሄ ነው ሊባል አልቻለም። ነርቧም ጤነኛ ነው። አሁን ደግሞ ከጊምቢ ነርቭ መድኃኒት ሰጥተዋታልና ይሄም ደግሞ ብሶባት እንደዚህ አደረጋታል ናቸው። አንድ ሳምንት እዛ ከተኛች በኋላ ከሌሊቱ 3 ሰዓት ይቺ ልጅ እጃችን ላይ ሞተች። እህቴ አዳሜ ነበረችና የአራራን ዘይት በአፏ ጨምራ ፊቷን እየቀባባች ከዛም በኋላ አዳሜ ራሷን ሳተች። እሷ ወደ ክሊኒክ እሷንም እዛ ውስጥ ድንገተኛ ክፍል አስገቧት። አተነፋፈሷ ትክክል አይደለም። አሁንም ቤት ከገባን በኋላ ከሃይራ ሆስፒታል ደግሞ አሁንም ወደ ጊምቢ ሆስፒታል ተመልሰን አንድ ሳምንት ቆየች። አሁንም እቺ ልጅ እጃችን ላይ ሞተች። ሐኪሞቹም እንድትገነዛ ዶክተሩ ካዘዘ በኋላ 2 ነርሶች ደግሞ ያዩት ነበር። አሁንም የአራራን ዘይት ላው ላይ ስንጨምር የአራራን ዘይት የቀባናት ቦታ ነርቮቿ እንደገና ይንቀሳቀሳሉ። ነፍስ ትዘራለች። እንዲሁ እየተሰቃየን ቆየን። በስተመጨረሻ 2 ነርሶች ደግሞ አንደኛዋ ትገነዝ ትላለች፣ አንደኛዋ ደግሞ ቆይ ትላለች። ሐኪሞቹ አሁንም በሪፈር ወደ ቅዱስ ጳውሎስ መሄድ አለባችሁ አሉን። እነሱም ኦክሲጂን አደረጉ። ባለሙያ እንሰጣችኋለን፣ አምቡላንስ እንሰጣችኋለን፣ ይቺ ልጅ በቶሎ ይዛችሁ ሂዱ ሲሉ አይ በቃ እኛ ዛም ጨርሰን የመጣ ነው የሆነው ሁሉ ተደርጎ መሆን
መሆን ያለበት ሁሉ ተደርጓል አባቷ ገንዘብም አውጥቷል አልናቸው ብዙ ሰዎች ግን እኔም ሆንኩኝ ወደ አራራ ዋቀዮ ቤተክርስቲያን እቺ ልጅ ብትመጣ ትድናለች ብዬ አባትየውን ባማክር አባትየው ደግሞ በፍጹም አይሆንም ብሎ እንቢ አለ እኛም መኪና ስለነበረን ኦክሲጂን ሰጡንና ባለሙያ እህታችን አዳሜ ባለሙያ ስለሆነች እሷን ይዘን ኦክሲጂን ተደርጎላት በራሳችን መኪና ይዘናት ወደ አራራ ዋቀዮ ቤተክርስቲያን መጣን የዛኔ እንግዲህ ወደ አራራ ዋቀዮ ቤተክርስቲያን መተን እዚህ ፍራሽ ላይ ተኝታ አሁን እንዳያችሁት የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታዬ እዚህ ድንኳን ስር ጸለዩላት መጀመሪያ ሊጸልዩላት ሲሉ አባትየው ማን ነው ብለው ጠሩንና አባትየው እሱ ነው ስንል እሱ እጁ ላይ ጸልየው ያራራን ዘይት አድርገው በእግሯን አሻሻታሉ እሱም እግሯን አሻሸ እግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታዬ ደግሞ ደረቷን ይዘው አንተ የሞት መንፈስ ልቀቃት ብለው ጸለዩላት እቺ ልጅ ወዲያውኑ ደህና መሆን ጀመረች እጅግሯ መንቀሳቀስ ጀመረ ከዚያም በኋላ ያራራት ዘይትም ጨመሩላት አተነፋፈሷ ትክክል ሆነ ከዚህ እንደወጣን የሽንት ቱቦና የምግብ ቱቦ የዛኔ ምግብም የምትወስደው በቱቦ ነበርና ወዲያው አወለቅንላት እህታችን አዳሜ የጤና ባለሙያ ስለሆነች እቺ ልጅ ከዛ ቀን ጀምሮ ነፃ ሆነች ብሎ እግዚአብሔርን አመስግነዋል አባቷ አቶ ቀበና በቀላም ደግሞ እኛ እግዚአብሔር አምላክ ያደረገልን በዚች ባጭር ጊዜ ውስጥ ተናግረን መጨረስ የምንችል ነገር አይደለም ግን በትንሹ ልንመሰክር ነው ከመጀመሪያውኑ ልጄ ከ2016 ዓመተ ምህረት ጀምሮ ትታመም ነበር አንዴ ቶንሲል ታይፎይድ ትታመም ነበር በስተመጨረሻ ግን እጅ እግሯ ሽባ መሆን ጀመረ ለ3 ወር ደግሞ ተቀይሮ ስም በሌለው በሽታ በህክምና ሊገኝ ያልቻለ በዚህ በሽታ ተሰቃያለች የተለያዩ ሐኪም ቤቶችን ወስደናታል ይህም ሐኪም ቤት ግምቢ ሆስፒታል ለአንድ ሳምንት ነቀምቴ ሪፈራል 14 ቀን ኮሪያ ሆስፒታልም ወስደናታል አይራ ሆስፒታልም ወስደናታል ይሄ ሁሉ ሆኖ ግን ልጄ ልትድን አልቻለችም እጅግና እግሯ ሽባ ሆኗል ሐኪሙም ደግሞ ሲያስጠነቅቀኝ ይህ በሽታ አሁን ደግሞ እጅና እግሯን ሽባ ካደረገ በኋላ ሳምባዋን ይዘጋል የዛኔ መተንፈስ አትችልም ይለኛል የግል ሐኪም ቤቶች ክሊኒኮች ሁሉ ቦታ ወስጃታለሁ በሽታዋ ግን ሊገኝ አልቻለም በስተመጨረሻም እኛ ወደ ፍንፍኔ ሄደን ኮሪያ ሆስፒታል የማራይ ታየች እነሱ ምናልባት ነርቭ ይሆናል ብለው ወደ ሁልሽት ከፍተኛ ክሊኒክ ላኩን እዛ ሙሉ ምርመራ ተደረገ እዛም የነርቭ በሽታ የለባትም ነፃ ነች አሉ እቺ ልጅ ግን በተደጋጋሚ በእጃችን ላይ ትሞታለች ወንድሜ ሲመሰክር እንደነበረው ምግብ የምትመገበው በቱቦ ነው ሽንት በቱቦ ነው ሰገራ ፍጹም አይወጣላትም ሙሉ ሰውነቷ በሰው ሰራሽ መሳሪያ የተከበበ ነው ሁሉን ነገር አድርገንላት ግን መዳን አልቻለችም እኔ ያለኝን ሀብት ሁሉ ተጠቅሜ ልጄ እንድትድንልኝ እፈልግ ነበር ከዛን እዚህ ነቀምቴ ሆስፒታል ያለን ዩአይሲ ውስጥ መግባት እንዳለባት ነገሩኝ ግን ዩአይሲ ደግሞ ሙሉ ነበርና እዛ ውስጥ ገብታ እንኳን እንድትጠቀም እድል አላገኘችም እኔ እንግዲህ የአራራን ዘይት ነርሶቹ እንኳን ሊቀቧት ሲሉ እንቢላቸው ነበር ምክንያቱም እኔ እምነቴ አድቬንቲስት እምነት ነው ብያቸዋለሁ በዚህ ደግሞ አናምንም እንዲሁ አንድ ቀን ግን በጣም አዝኜ ወደ ሽንት ቤት ውስጥ ገብቼ እባክህን ጌታ ሆይ የልጄን ሐዘን አታሳየኝ የሐዘን ምግብ አልብላ እባክህን እርዳኝ ለልጄ አላልቅስ ልጄ ሞታ አልዘን አላልቅስ እያልኩ ሽንት ቤት ውስጥ ሆኜ እኔ እየጸለይኩኝ ወንድሜና እህቴ ደግሞ የአራራን ዘይት ሁሌ ይቀቧታል በዚህ ሁሉ አልሆነም በስተመጨረሻ ወደ ቤትም ተመልሰን ስንገባች ልጅ እጃችን ላይ ሁሉ ጊዜ ትሞታለች ወንድሜ ሲመሰክር እንደነበረ በስተመጨረሻ ግን ሰው ሁሉ ለምን ወደ አራራ ዋቀዮ ቤተክርስቲያን አትወስዳት የሚሉኛል እኔ ግን በገንዘቤ እንድትታከም እንድትድን እመኝ ነበር የዛኔ ራሱ እኔ ወደ ውጭ እንኳን ሄዳ ብትታከም ለምኜ ልጄን አሳክማለሁ አልኩኝ መጀመሪያውኑ ደግሞ ሁልሽትም የነርቭ በሽታ ሊሆን ይችላል ይህ በሽታ ከሆነ ለመድኃኒት ራሱ ለምርመራ 300,000 ብር ለመድኃኒትም ብዙ ብር ያስፈልጋል ሲሉኝ እኔ ጓደኛዬ አዲስ አበባ ስላለ 1 ሚሊዮን ብር በሱ አካውንት ላይ አስተላለፍኩኝ ይሄም ሆኖ ደግሞ ይህ በሽታ ከተረጋገጠ መድኃኒቱ ከብላክ ማርኬት እንጂ አይገኝም ሲሉኝም እሱንም እገዛለሁ እኔ ያለኝን ሁሉ ሽጬ ለምኜም ቢሆን ልጄ ትፈወስ ትዳንልኝ ብዬ እጨነቅ ነበር ያ ሁሉ ሆኖ ይሄ ሁሉ ሐሳብና እቅዳችን ሆኖም ልጄ በሽታው የባሰባት መጣ በስተመጨረሻ ግን ጥቅምት 10 2017 ወደ አራራ ዋቀዮ ቤተክርስቲያን 16 ሰዎች ሆነን ይቺ ልጅ ይዘን መጣን እንግዲህ ይቺ ልጅ የዛኔ የተለያዩ መድኃኒቶች ተሰጣት የሚባል ዳይክሎና የእንቅልፍ መድኃኒት ደግሞ ይሰጣታል ከ800 መርፌ በላይ ተወቅታለች ወደ አራራ ዋቀዮ ከመምጣታችን በፊት የተለያዩ መሳሪያዎች ተገጥሞባትም ስትሞት ኦክሲጂን ራሱ ቀይ ያበራል አተነፋፈሷ የለም ሁሌ
በቃ ስቃይ ነበረ። ግን የአራራን ዘይት ስትቀባ ደግሞ ትነቃለች። ወደ አራራ ዋቀዮ ቤተክርስቲያን 16 ሰዎች ሆነን ይዘናት መጣን። በአራራ ዋቀዮ ቤተክርስቲያንም ውስጥም የሚሆነውን ነገር እኔ በፊት በሶሻል ሚዲያ ሳይ ሰዎች ሲያወሩ ስሰማ እኔ የቲክቶክ እየመሰለኝ እቀልድ ነበር። ምክንያቱም እኔ በአብ በወልድ በመንፈስ ቅዱስ በአንድነታቸው አምናለሁ። ግን እንደዚህ አይነት ፈውስ አለ ብዬ አላምንም። እኔ ከዛም በፊት አንድ ዘመዴ ታሞ እኔ ጀው መጥቼ በራሴ መኪና እዚህ ቤተክርስቲያን ውስጥ እንኳን አልገባውም። ውጪ ላይ እነሱን አውርጄ እነሱን ጥዬ ወደ ቤቴ ነው የገባውኝ። ይሄ እንደዚህ የሚሆነው ድንቅና ተአምራትም አላውቅም ነበር። ይሄ ሁሉ ነው እንግዲህ እኔንም እድልና ጊዜ ተራ ደርሶኝ እግዚአብሔር በመረቱ አስቦኝ ልጄን ይዤ ወደ አራራ ዋቀዮ ቤተክርስቲያን መጣውኝ። የዛኔ ስመጣ ልጄና ሌሎች ቤተሰቦቻችን ውጪ ላይ ነበሩ። እኔ ደግሞ ወደ ውስጥ ገብቼ አመልክ ነበር። የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታዬ ለአንድ ሽማግሌ ጸለዩና እኚህ ሰውዬ ደግሞ እግራቸው ስር ሲወድቁ አይ ክብር ሁሉ የሚገባው ለእግዚአብሔር ነው ብለው ሮጡ። የምንበረከከው ለናዝሬቱ ኢየሱስ ክርስቶስ ነው። ስግደት ሁሉ የሚሆነው ለሱ ነው። አምልኮ ለሱ ነው። እኔ እንደናንተው ደካማ ሰው ነኝ ሲሉ በጣም ደነገጥኩኝና ይሄንን ነገር በመስማቴና ፈውሱንም ሳይ እጅግ ደነገጥኩኝ። ሰዓቱም ደረሰና የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታዬ እዚህ ድንኳን ስራውን ባያችሁት መልኩ እኔን ጠሩኝና እጄ ላይ እጄን ነክተው የአራራን ዘይት ጨምረው በል እንግዲህ አሁን እግሯን አሻሻሉ። ራሳቸው ደግሞ ደረቷን ነኩና አንተ የሞት መንፈስ ልቀቃት ሲሉ ልጄ ወዲያው እጅና እግሯ ሽባ ነበረ። ለ3 ወር የማይንቀሳቀሰው ተንቀሳቀሰ። ሰው የማይነካት እቺ ልጅ ልብስ እንኳን ሊቀየርላት ሲባል የማደንዘዣ ወይም የእንቅልፍ መድኃኒት ተሰጥቷት 5 ደቂቃ እንኳን አትቆይም። ብዙ ስቃይ ነበር። እሷን መንካት አይቻልም ለ3 ወር። ወዲያው ልጅቷ እኛም ስነካታት ጮህም እጅና እግሯ ተንቀሳቀሰ። ከዚህም እንደወጣን ቱቦዎቹን ከላዋ ላይ አወጣን። የመመገቢያዋንም የሽንት ቱቦውን ከላዋ ላይ አወጣን። ምግብም በላች። ልጄ ዳነች። ከዛ ሁሉ ስቃይ እንዲሁ እግዚአብሔር ልጄን ፈወሰልኝ ብለው እግዚአብሔርን አመስግነዋል። ደግሞ በስተመጨረሻ እንደማሳሰቢያ እኔ የአድቬንቲስት እምነት ተከታይ ነኝ። በጣም የሚገርመኝ የነ ጳውሎስ የነ ጴጥሮስ አምላክ አሁንም እየሰራ ነው። እኔ በፊት መኪና ነበረኝ ብያችኋለሁ። ያበደ ሰው ይዤ መጥቼ እዚህ ደጅ ላይ ጥዬን የተመለስኩኝ ለአንድ ሽማግሌ እግዚአብሔር ሰውን ባልነገርኳችሁ ሰዓት እንደጸለዩና ሰውየው ሲንበረከክ አይ በፍጹም ብለው ክብር ሁሉ ለእግዚአብሔር ነው ባሉትም ተገርሜያለሁ። የነ ኤልሳዕ አምላክ አሁንም እየሰራ ነው። በሐዋርያት ዘመን የነበረ ኃይል አሁንም በአራራ ዋቀዮ ቤተክርስቲያን ውስጥ እንዳለ ባለቤቴም ተናግራለች። ሰዎች ከማይዳን በሽታ በሕክምና የማይፈወሱት እዚህ አራራ ዋቀዮ ቤተክርስቲያን መጥተው ይፈወሳሉ። እግዚአብሔር ለኛ ድንቅና ተአምራቱን አድርጓል። በአብ በወልድ በመንፈስ ቅዱስ አንድነት እንኳን ብናምን እኛ ባለውና ሰዎችን በሚፈውስ ኃይል በፍጹም አናምንም ነበር። አሁን ግን በቤቴ ውስጥ ልጄ ተፈውሳ አይቻለውኝ ብለው እግዚአብሔርን አመስግነው እንደማሳሰቢያም ተናግረዋል። እንዲሁም እናቷ የሹሜ ምስክርነታቸውን ሲሰጡ እግዚአብሔር ለኛ ብዙ ነገር አድርጎልናል። በዘመናት ተመስክሮ የማያልቅ ድንቅ ስራው ተወርቶ የማያልቅ ነው። ከዚህ መሃል ግን እኛ ለልጃችን የሆነውን ብቻ እንናገራለን። ልጄ እጅና እግሯ ሽባ ሆኖ አሁን ቤተሰቦቼ ሲመሰክሩ እንደነበረ እጇ ሽባ ሆነ እግሯ ሽባ ሆኖ እንዲሁም ሆኖ ደግሞ ሰው እንኳን ሊጠይቃት እኛ ቤት ሲመጣ እኛ እንከላከል ነበር። እኔ ልጄን ሸክም ብቀበላት እንዴት በተመኘሁኝ ደስም ባለኝ ነበር። ብመኝም ግን ከልጄ ላይ ይህንን ሸክም መቀበል አልችልም። ቀን ከሌሊት ትጮሃለች። ለ3 ወር እኔ እንቅልፍ አላቅ ቀን ረፍት አላቅ። ካጠገቧ ከሄድኩኝ ያለቀሰች ትጠራኛለች። ሁሌ ትጮሃለች። 3 ወር ሙሉ እንዲሁ የተለያየ ሐኪም ቤት ስንሰቃይ ነበረ። እግዚአብሔር ግን ተአምራትን ያደረገልን። ገላዋን እንኳን እንጠባት ብለን ያደነዝዛት መድኃኒት እንኳን ብንሰጣት ይህ መድኃኒትም አያደነዝዛትም። ልብሷን አንቀይርላትም። ቀን ከሌሊት አንተኛም እሷ አተኛም። ቤተሰቦቻችን በሙሉ ከኛ ጋር ይሰቃያሉ። እንዲህ እየተሰቃየን እንግዲህ በስተመጨረሻ እኛም ወደ አራራ ዋቀዮ ቤተክርስቲያን መተን የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታዬ ጸለዩላት። እንደ ጸለዩላትም ልጄ ተፈወሰች፣ ዳነች። እግዚአብሔር በዘመናት ውስጥ የሚሰራው ድንቅና ተአምራት በእኛ ቤትም ገብቷል። እኛ እንደ እምነታችንም ሳይሆን እንደኛም ሳይሆን እግዚአብሔር በቸርነቱ ልጃችንም ፈውሷታል። ልጃችን ድናለች። ይህንን ኃይል ለእግዚአብሔር ሰው ለነብይ መሰረት ታዬ የሰጠ አምላክ ይክበር ይመስገን ብሎ ያመሰገኑ የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታዬም እግዚአብሔር ከዚህ የበለጠ ጸጋውን ያብዛላቸው በማለት እግዚአብሔርን
አመስግነዋል። እንዲሁም ሲስተር አዳሜ በቀላም ደግሞ ይቺ ልጅ መጀመሪያ ከመታመሟ በፊት በሆድ ቁርጠት ታመም ነበር። የዛኔን ያራራን ዘይት ሰጣታለሁ። የዛኔ እንግዲህ ይህ ቁርጠት ሲነሳባት እግሯ የሆነ ነገር ይደርቃል፣ ትጮሃለች፣ መንጋጋዋ ይቆላለፋል። ያራራን ዘይት እንዳጠጣት ደግሞ ምልክት ትሰጠኛለች። ያራራን ዘይት ስሰጣት ደግሞ ትፈወሳለች። እንደዚሁ ያለን ብዙ ጊዜ ተሰቃይተን ነበር። በስተመጨረሻ ግን ሁለቱንም እግሯ ሽባ ሆኖ እጇ ሽባ ሆኖ ሁሉ ነገር ካለቀ በኋላ ቤተሰቦቻችን አሁን እንደመሰከሩ ሐኪም ቤት ውስጥ ስትሞት ነበር፣ ቤት ውስጥ ስትሞት ነበር። ያራራን ዘይት ስንቀባት ግን ትነቃለች። እንዲሁ ያለን በስተመጨረሻ ግን ኦክሲጂን ተደርጎላት ኦክሲጂኑ ቀይ ሲያበራ እኔ ራሴ ሲጂ ድንገተኛ ክፍል ገባሁኝ። እግዚአብሔር መልካም ነውና ወደ አራራ ዋቀዮ ቤተክርስቲያን ጊዜውን ጠብቆ ወደ አራራ ዋቀዮ ቤተክርስቲያን መጣን። የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታየም ጸለዩላት፣ ወዲያውኑ ተፈወሰች ብሎ እግዚአብሔርን አመስግነዋል። ተማሪ አመርቲ እኔ የዛኔ ሲነሳብኝ መሄድ አልችልም፣ ሰውነቴንም ከነኩኝ ያመኛል። የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታየ ልቤን ይዘው ግንባሬን ይዘው ከጸለዩልኝ በኋላ ወዲያው መንቀሳቀስ ቻልኩኝ። እግዚአብሔር ፈውሶኛል ብላ ይህንን ሁሉ ተአምር ያደረገላቸውን በአንድነትና በቤተሰብ መስክረዋል። እኛም ለናዝሬቱ ኢየሱስ ክርስቶስ በእልልታ በጭብጨባ ምስጋና እናቀርብለታለን።